السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكملتي رجلنا نمني أكتي أولي أباتو بيكا أولان أولتي بيكا جتي ورمون أولان بلتي بيكا أكتي بولي موباب بيكا جت أولون كلي أولودا وفي وجين أولتيمو نما وجين أولتيمو ربي وجين أولتيمو هندما وجين أولتيمو يروفيلتو إنيو وجين أولجتي غنا مكات أكنا يروجلمو نمني شتو نغدو شتو جدا namni gaazii nagadu gaazii jedha namni waan hojjetaa oole fakkaata gaalaa eessa ooltee jennaan bakka noolee qaama kan koolaalaa jedhan gaalli akkana jechuun immoo lisaan alhaal waan namni irraa haasa'u kanaan lisaan alhaal jedhaniin yeroo ammaa kana keessa wanti kana jennuuf ijoollee koo baga jiraattanii ilmaan dhaluun nu galeera yookaan immoo utuma nun galiin ilmaaniif abbaataan ilaalatti jechuu shakkii qaba. Yeroo ammaa kana keessa abbaan ilmoo to'achuu wallaalee yookaan haadhatti qopheessuu wallaalee irra caalaa namni ilmoo to'atu haadha abbaarra haadha irra dhiyoon haadha isii rakkinni biraa godaansee ilmoo siidaa deemte biyya arabaa yookaan biyya faranjii yookaan biyya adda addaa teessu kana yookaan immoo isiin akka namaan ta'a jettee deemte yookaan immoo bakka utuun ta'ini haadha isii ilmoo guddisuudha jecha ilmoo guddisuu rabbi mirgeesseef. ilmoo dhumti ati guddisuudha rabbi sii mirgeessee naan bira jirtu kuni tokkoffaa atumti bira jiraate siin guddachuun alhamdulillah jechuu wajjiniini mucaan kan kee ilma akkamiitii wajjiniin oola ollaa akkamiitii wajjiniin oola ganda akkamiitii wajjiniin oola saahibni hamaan bakka hamaa geessaa jira ijoollee saahibni gaariin immoo bakka gaariitti ol geessaa jira saahibni fokkisaan ijoollee kee fokkisiisaa jira oolte yeroon siin jedhu akkamittiin oole ani eenyu wajjiniin oole saahibaaf an filadhe eenyu faadha kaleessa saahiba akkamiitii wajjiniin hin toole gaafan saahiba isa kamiin ooluun akkamitti oole ammas gaafan saahiba isa kamii wajjin oolanii akkamitti oole kana yeroon siin jedhu hintalli ijoollee tokko jirti ijoolleen durbaa tokko kan ijaaba si eeggattee maaloo si eeggattee naamusa si eeggattee safuu eenyummaa si eeggattee safuu maalummaa si eeggattee akkanuma wajjin nama biraatii wajjiniin saba biraatii wajjiniin mataa amantii biraatii wajjiniin intalan taanii wajjiniin ooltee harkiftee bakka gaarii fiddu meeqa jirti kan bakka gaarii fiddu yeroon siin jedhu kan naamusa abbaan kee maal siin jedhu abbaa kee bakka malleen dhaabdu abadan haadha kee maal siin jedhu jalqaba jaallachuun dirqama qalbii namaa keessa qubachuun hin danda'ama namni qalbii keessa yoo qubate achitti of eeguun garuu rakkisaadha kanaaf saahiba filachuu keessatti namni hedduu ta'abuu nama barbaada ilaa ati yaa abba amaanaan irra jiru maal faadha beeyta amaanaan irra jiru ijji amaanaadha gurmuun amaanaadha qaamni amaanaadha harki amaanaadha miilli amaanaadha bakka ati ilaaliin jette bakka ati ilaaluu hin barbaanne si ilaalchifti kanaaf amaanaan kun akkamitti eegamaa jira haati mana amaanaadha qilleensi amaanaadha samiin amaanaadha ardiin amaanaadha kanaaf saahiba filachuun dargaggeessa ammaarraayis abba atis saahiba filachuun aayyoo atis saahiba filachuun obboleettii dhiiraa atis saahiba filachuun borsumatu haadha waan ta'eef hadda of qopheeffachuun salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa waa wal yaadachiisuun tarii nama ifachiifneedha. Ni ifachiifnaadha. Yeroo yaadachiisaan kun baay'atee ofii keetiif yaadataa jirtaan jechuun jiraata bara. Ani ofii yaadachuu keessanis yaadachiisuu dhufe. Ofii yaadachuu barbaadeen sin keessatti of barbaaduudhaaf hin dhufe bara. Akkana quba qabdu garuu jiruun biyya lafaa gosa baay'ee qabdi. Dukkana ifa beekaa wallaalaa argachuu dhabuu qabaachuu dhabuu deeguu buufachuu beekuu wallaaluu waa ba'ii keessa dabarfatamti dhibeen biyya lafaa kennee kee sirkaa fudhatoo barbaada yoo barbaade immoo utuuman kenneen sirkaa fudhata utuuman aksiin kenneen jiru biyya lafaati kana jechuun maal inni isa qabu birasi amaanaadhuma bira kaa'e malee inni qabu suusila namaa kennee bar namarraan fudhatu eega si bira kaa'e si bira fudhachuuf si bira kaa'ate jechuudha kanaaf jiruun biyya lafaa namni ni dhaamuu fi barbaade nama kanatu yoo hin ta'abaa hin ta'uufi hin qotaa hin aramaa hin galfatu hin nagadaa hin buufatu hin dubbataa hin fudhatamu hin tarkaanfataa hin ejjetu hin kabalaa hin laalessu hin nyaataa hin qoobsuu hin nyaataa hin qoofu dhuma kana wayita tawaadnoo dan wal bira dhuftee ta'uu fi didde oo rabbi barakaa keessa namaa godhe malee jiruunya biyya lafaa keessaa isisiin kun tokko namni gariin immoo akkuma dhabeetti dhabeenyi dhabaatee nafu gaaf tokko immoo hin argatu gaaf tokko immoo keessaa ba'a abdiidhaan jiraatama waan ta'eef gaaf tokko immoo akkuma barbaade godha qaalicha tokkotu rakkatanii rakkinni kun hiikkatee ittiin jiratte hiikkatanii ittiin jirachuu jechuun dhuma rakkinaati beekamu
hiikkateetti hin jiratte naani rakkatanii ammoo rakkatanii kaani ammoo rakkatanii hin jedhu dachaa taate jechuudha. Inni rakkataalee rakkisaa taate si beeki akka taatu inni dhabdu rakkataa kun waa rakkisa si beekadhu maaliif jenna rakkinni isaa namatti as dibachuun nafu waan ta'eef namni nama wajjin jiraata jennaanii dhukkubsatanii ciisanii amma laphee baatanii maal jennaan hee rakkinaayee jedhan hee rakkinaayee ammanni kee diigamaan jira eessaree dhagaa adda boodamoo eessaree dhagaa jedhan ammanni kee jigaan jira eessatti galtagaa jedhani rakkinaan jedhanii bar egaa namni gariin wantiin barbaade asirratti rakkina keessan rabbitti saabachuun sii galeera ammasi rakkisa sanaan sii kennu wallaalee bar rakkisuutu gaaf tokko Abdulqaadir Jeelaaniin ummanni Bagdaadi dhaqanii biratti himannaa himatanii kunu namni ni kaan zikris nu wajjin godha salaatan nu wajjin salaata sooman nu wajjin sooma waan gaaris nu wajjin godha gizee qabeenya kennachuu moo jara kennataa nu teenye jara laallaa maaliif rabbi jara caachise nummoo gadi xiqqeesse nummoo maaliif bu'aa kennu dide zikrii ennaa kophaatti godhannes yoo ibaadaa goones harkaan jara tara salaataa bula nu caalaa maal dubbiin kun amma akkamii jennaanii Abdulqaadir Jeelaaniin guyyaa baallamanii fi rabbi rahmataa godhuu fi bakka kanaatti hiyyeessa qofitti walitti naa qabaa jedhan dirree Bagdaaditti walitti qabamee fi jennaan yeroo biyya walitti qabamanuu fi biyya guutuu keessatti dhaabatanii egaa akkana jedhan haasaa hiikmaa qabdu hee jara naa jedhan waa dhabne jettanii jedhan jennaanii lafa kanarraa bakki madaabaraa barbaadu eessaa jedhan eessa jennaan bakka seefoo bakka agartee midhaan biqilchuu hin dandeenye bakka dhama hin qabne bakka seefoo xaa'oo hin qabnetu xaa'oo barbaadaa jedhaniin hayyee rabbi isin xaa'oo hin barbaachisu xaa'oo jiniin hin kalqee jedheetoo isin farankaa isinii kennu dhiise jara kaan immoo lafa isaatu waan magarsu kanaan wal gabbisa jedhee amaanaa ofii bira kaayyate amaanaa baay'ee si bira kaa'uu dhabuudhaa fi amaanaa baay'ee garii bira kaayyachuudhaan wal jaale malee garaagarummaan qabdanu. Kana jechuun maal inni ati xaa'oodha jedhe keessi kee maalum magarsaa jedhe xaa'oon immoo lafa silaa xaa'oon qabnetti barbaachifti kana jennaan akkanatti wal caalti amma wanni barbaadu gabaabaatti rakkina kee rabbi irratti saabbattaa rakkoo sirra ga'e obsatti sabartaa rabbitti sabartaa yoo sabarte wallaahi mindaa hamma nan jedhamne mindaa warra sabrii rabbiin biraa qabda jechuuf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namni bifa kana yeroo jedhamu ati immoo fakkeenyaaf diimaa yoo jaallatte inni kaan gurraacha jaallata inni kaan adii jaallata inni kaan boora jaallata inni kaan giraacha jaallata inni kaan wuma adda addaa jaallata beektaa kalariin kun fakkeenyaaf amma kalarii kana yoo fudhatte eenyutuyyuu uffata gaddaa gurraacha godhee gaafiidhaan mata uffata gaddaatiin gadda mata adiidhaan immoo uffata gammadu eenyuun mataa keenya keessatti hojjete maaltu mataa keenya keessatti gaddi mallattoo gurraachi mallattoo gaddaa yoo ta'e baneeshaan gurgizee hunda saasiyaa ta'a jechuudha. Akkanaa san ishiga gaddi mallattoo gurraachaa yoo ta'e ummanni mashin garuu ummanni anyoo saasiyaa ta'a jechuudha rabbi taasiyaa jara kalqee jechuudha qaama jira akkanaa dubbiin. Eenyuun akkana jedhu ishi diimaa kalarii uffata diimaa jedha namni. Maal isin malataayini maa isin tokko malataayini ammas tokko ayyaana tokko kan kabajamtu hin jirtu. Valentine malataayini dha malisi. Oiga malataayini tisana isa ati diimaadhaan haadha manaa keetii wajjin hin kabajje inni kaan ikkoo bakkee keessaa yi bar kuwaasii keessaa ittiin ari'atame bar diimaan. Ittiin ari'atame bar. Nama ittiin kubbaa miilaa keessa ari'atamee tapha keessa ari'atamee qayyaasaa yoo jedhamee maqaanutti bahee jedheyyi ati malataayini jettiin kabajja. Waan namni namaa kaa'e kana jala deemu yeroo hunda yeroo baay'ee waan ofii kaa'atan nama wallaachifti. Hin kaa'attu maata ofii keeti. Fakkeenyaaf maayoo adii uffadhee baasaa taasisaa taa'e maayii rakkoomsa. Isumaayyuu taasisaa maaliif uffata filatti jalqaba. Maaltu gurraachumni bar fakkeenyaaf hee gurraacha'ee waan si gammachiisaa dhaga'i. Asashee caalii naasa'e. Qur'aanni inni irratti barreeffame adiidha. Inni irraa ittiin barreeffame immoo gurraacha. Gurraachi isa qaraamu sanaa bara. Hee gurraacha'ee dhaga'i kaa gurraachi isa qaraamuun kitaaba hunda inni irratti barreeffamu
adiidha. Utuuti gurraacha taate hin dhufne bar adiidhatti waa barreeffamee ቀራሙ እንደንደሱ የሚነበብ ክታብ በአጠቃላይ ማለት ነው በዚህ ዓለም ላይ የሚነበብ ክታብ በጥቁር የተጻፈ ነው። በነጭ ላይ መጻፉ እሺ ጥቁር የሐዘን ምልክት ነው ያለ ማን ነው? ስለዚህ በኔሻንጉሎች አኝዋክ መሸንገር ለቅሶ ተቀምጧል ልበል እንደዛ ነው። ጥቁርን የሐዘን ምልክት ነጭን የደስታ ምልክት ያደረገው ማን ነው? ከነፍ ጋፈተኒ ቤቱ ጀራን አናገሉ ዲናኒ አኒ ጋራ ኬሶቲ ዋንጫም ጨረቅ ጀርባና ከነቲዋ በዳ ከሰም ቤቆ ጉራቺ ካዕባን አከም ኡመተ እስላማቲ ካዕባ በር ጉራቸ በሬቼ ሲላበር ካዕባን በሬዱ በረት ሆኖ ጉራቸ ተውባን ነው ሆኖ ጅራቹ ባኔ ኑን በሬደኒ ካኒ ኑን ታዚያታውን ዱቢ ሚት ኢላላ ዱቢን ኩን አላለም ወቤት አቤት አራስ አላለም ጥቁር የሐዘን ምልክት ነው ብለው ጥቁር ሰው ጥቁርን የሐዘን ምልክት ነው ብሎ ስለብስ ደግሞ በጣም ይሰማኛል። የሐዘን ምልክቱን እየኮነንኩ አይደለም፣ ግን ለምንድን ነው የሐዘን ጥቁር የተመረጠው ነው? እኔ እኮ የጥቁር ህዝብ ነኝ። አኒ ኡመተ ጉራች አነመ ጉራች ማሊፈን በለተው ገዳታያን ማሊን በለስ ረብየከ ጉራች ነው ጎዴ ሞ ኢሳ አዴስ ሰናይ ቶቹላ ጅሬ አዴስ ኡቱዋኒ ጅራቹ ባደ ካባኒን በሬዳ ኡቱዋን ጅራቹ በ ነምኒ ኪታበ ሰና አችረቲ በሬሲ አዲርቲ በሬፈማ በር አዲኒን ቀራም ወረቀተ ዱዋዳ ይለማ አዲ ዱዋዳ ሲላ ቱንጉራቸ ተይ ዱዋዳ በር ዱዋ ጀለም ወረቀተ ዱዋ በሬፈማን ቀቡ በሬፈምኒ ሞ አዲዳ ጉራቻን አኒ ንቀራ አሙስኔ ሰብ ጉራቸ ሰና ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ